هيا جر جر تور دكتوتا متوبي فيو جال لك مشت نقاك السن انا بجرا نقاك هي نقرو قنا بورو قنبان يا وبيلي نو سيهن مقاوة قنا مساتي سادي من هاوين جيكو بول بوبو ايه بيوما كنادا منيا سوتا منيا بوليسي دم تقن دقنا ني مقاوة قام ساتي ميا قايب جر ساتي فول الو متاو كئيرا قنا مباري باحني انا سبب من اباني في سمالي في سيتي يرو دار ويتو كواي باسبورتي سنتي كاسيت تري باسبورتي هاري فچو في قال ما ايرا جاتو كنا بين لمن سنين جدين تري غرو يرو دار بجي اساتي غافن نقو ايميجريشن ني انو برن فني جداني بوستا بنا بوستا تري غام بوراتم الفابيتي داني دا دو اكدوراني شان داني كان بقا كيسني اراكي بياسا بكا كان hirametu qubela malaman hirame fudatama na 4 kilo euro darbe ji asati gafan naku asingenye immigration ida finnen wurangenye jedan shede turen jala mabodemo hirona qaras ingenye kanahu immigration aqi gafan jedan seten yero immigration ida gumot zinan jetu seten biya araba jalqaba jir dubartin alle dikuno jiran argera dubarti kumtala me katachi jiran mas biya araba de muda biya boda fi gana falanche eken jolle afur shankabdu gana mutu tukun wayo wanam azansi jolle arasifa batanitu prosesi rajiru jechu bak mana ofit yeroban baye rakina ba ejiraitu nuniko fatan jenne jiran nasifama hataa ten jira togaru nanno immigration san akani laltan hiririsa salfisa rakkini oddo sana jiru baaye sit ajaib ejettu passporti haraba fachuda hare fachuda bakal magal process an bayzo yoroni wabi araba yadu bi araba ha hamma kana ba ina nde mama jira natin fakka ግራቱ ከስመቱ አከ ወሪ ሞቱ ማይደንቲ አለ ፓስፖርትን ትቦ ሰረሰን ይራ ማማር ጀቻው ያ ራኪነ ከና ማለጅራን ማናጅራን ሪያድን በፈመታ ጉማ አማ ሰረቴ ረፖስታ ዳኒ ፎርሚ ብቻ ጉቴ ጋሽታ አከሰል ባቲ በሃጀ ደም ያደም ትረገሩ ሰር አከሰን ምት ባየነ መደደፍሲሳ እና አን ይሁረኩኑን ረዴ በኤድ አናማስ ፎርሚ ካምብራ ጉቴ አመለ ገና ጉየ ኮደ ቦደቲ እና በለመም እጆዳ ፓስፖርት ሊንግ ይሃሬ ፈሙ ናተ መለ ገሩ ከና አጃይብሙ ዋይ ቢይ አረባት አመለ ቢይ አረባ አከየሮ በራ አን ዴሚሰን በራ አን ዴሚ ተኮነ ያደዳ አከመዱ ወርቶኒ ሸመረን ባየቱ ገሩ መለ ባየተማ ባየነ መዲብሰ የቹ ደሄሪሪሳ ሐረለ አከሱ ኩሮ immigration ci sun ke si baaye gar male balla da baaye ke sa himbektu ke sun hundum tu gutu warti bicha irelle takoto kun arga magaru ga irre sendema biyo takan kan de mudanda dubai fas de mudanda na male maljechu marbadi amalle biya araba muqje dame damqje dame de ma majira sinin jechu marbade biyoni banangaru baaye miti ሸመረንገኝ ቢዩመ ባና ካናዴ ማሩ ከነካ ኳተር ከነካ ኳተሪ ከነካ ባህሬን ቢዶኩ ማሊ ጀረባና ጆርዳን ጆርዳን ቢዮታ ከና ሳደን ስሪቲ ዴማ ማጀረ ጀቹ ዳይሮ ከነቲ ሲኒንጀዳ አኒ አመለና ቢይ አርባ ዴማ እና እሸንቶኩ ሞጀረ ዋናን ጀታገ ሴታ ሙጫ ከሰ ከሰ ቢ አርባ ደሙ ፊ አስተሰ አቶና ንጀት ወዮ እና ለኪ ሀረኮ ግፍቲ ኮው ዋናን ደሙ ደሜ ደሜ ከስመት ወኔ ወኔ እና አርኪ ከሰ ደሜ ደሜ ባይን ፋዮ ፋዮ ወደኒ ትመረማኒ ወሪ ገሩ ነመ ባይ ነመ ካራ ዩቲዩብ ኪየና በኩ ቃማ ነመ ባይ ዲዶ ኤርፖርት ሰና ተርገ ባየ ለካ ዱበርቲን ገረን ቀልጡ ባይል ታዘብ ድሪያ ትጭ ባይል ትመርማኒ ሻት ምትመርሙኒ ዲያው ቢዚ ቱሬ ዋንቴ ባይ ቢዚ ደና አርሴረ ዱቀኩታ ከነ ደሚ ሰና ደሚ ሰና ደሚ ጀኒ ዋንቴ ፈጭት ነማ ደብሽ ሻኒ ወል ናቄ ሳሬ ፈጩ ስሬ ፈጩ ፍዮቹ
na nama kana dubbisuuf baayyee namni sun YouTube kootiin na beeka ani garuu eenyu akka ta'e beeku dhiisuu danda ammallee jechuudha. Kanaaf namuma hin beekne fayyoo waannan jedheef itti maramuyyuu na sodaadhe. Sodaachuu qabdas nama. Bakka akkana kana namuma cal jedhee dhufee si tuquu yookaan sitti maramu sodaachuun beekama. Ishee tokko konkolaataadhaan fudhatanii deemanii haramu iddoo sana garuu baay'ee siireesii iddoo immigireeshinii sana. Baay'ee siireesiidha wantin siireesii ta'uu qaba. Maaliif iddoo sana hattuun gara hin qabu. Poolisoota akkatti ari'an hin agarre jira. Poolisoonni garmalee ari'u. Sirriitti. Waan dhaga'ee ishee tokko eessaan dhuftetti dira dawaadha jennaan. Kottuu ati Oromoodha miti lafti kennamu jira galmaa eebirri 55 kaffalteedhani. Argitanii. Raayidii keessa galchatanii fudhatanii oolaniidha. Iddoo sana nama baay'ee jira safara sana maaliif beektu shamarran baadiyyaarraa dhufu fagoo fagoorraa dhufu warri biyya keessa hin beekne baay'eetu dhufu kanaaf namoonni illee qindaa'anii eeggatu gaa shawwaduudhaaf sobuudhaaf waan isaan qabanii. Afaan adda addaatiin afaan Oromootiin afaan Tigiriffaan Amaariffaan afaan adda addaatiin nama nyaatu jechuudha. Eeyyee nama qabu waan ta'eef afaanatti beektuuf ilaalanii si faana haasa'uutu mootummaa seentee faana. Deemta garaa hidhiidhaan fuudhanii deemanii oddootee si gahanii. Konkolaataa keessa galuuf turte boleettitu gidduutti bu'ii malee kootti birrii 55 kaffaltee baankii dhaqxeeti lafti sii kennama kaareetti baqshatamu. Wayyoo gowwaan tokko tokko akkatti nyaatamte jechuudha. Tenillee of eeggannoo gochuu qabdu yoo gara immigireeshinii deemtan fakkeenyaaf namoonni baay'een immigireeshinii dhaquun keessan dirqama dhagaa sababni isaa. Haaraa warri baafatanillee dirqama immigireeshiniidha. Warra haareeffachuunillee akka taphaatti argamaa hin jiru. Akka carraa yoo ta'e malee. Kanaaf naannoo sana of eeggadha. Namni iddoo sanaa dubartii biyya sanaa immoo akka jirtutti bisooteenyaadha. Hin boo'u baay'ee boo'u na gaddisiisa jireenya biyya kanaa jechuudha. Innaa keessumattuu of eeggannoo guddaa gochuu sinirra jira. Ijoolleen keenya baay'een isaanii ijoolleen warri baadiyyaatti dhufanii. Namoota kooti konkolaataa keessa seenii waan jedheef baay'een isaanii firuma isaaniitti fakkaata. Obboleettiin na biraa fudhatanii deemanii turanii mucayyoo tokko mucayyoo isaanii ati Oromoodha miti jennaan kooti as lafa baankiitti birrii kaffalteetudha. Birrii 55 kaffalteetudha. Galmooftee kaareen 150 lafti sii kennama. Biyya alaatti maal hojjetta kooti seenii jedhanii raayidii keessa fudhatanii galuuf seenanidha. Raayidiillee waamanii bilbilaan koodiidhaan waamaniiti. Likki yeroo ishee maal gootannan makiinaa kana ittiin deemu maal eessatti beektaa deemtan lafa sii kenna. Naa baay'ee rakkisaadha. Magaalaa kana keessatti namni waan ittiin nama nyaatu waan ittiin nama muru sirreeffate itti yaadeeti mana bahu. Isaanimmaa qindeessataniitu leenja'anii bahanii bara akkamitti akka durba shawwade. Dammoo naannoo immigireeshinii sanaa hin dhabaman. Tooddu'aan kee hin dhabaman. Namoota adda addaatu jira. Namoota gosa adda addaatu jira. Kanaaf ijoolleen keenya ijoollee baadiyyaarraa dhuftu immoo sirriitti beeku. Achi naannoo sanatti namoota nagaa sin gaafatu. Maqaa keessa waamillee namoota nagaa sin gaafatu illee. Baqachuu qabdu dhugaa waaqa. Maaliif namni sin beeku tokko karaa biraa nama sinitti arguu danda'a. Amma ijoolleen achi dhufan moobaayilii gaggeessaa baatanii maal jedhanii ijoolleen baay'een jiru. Hattoonni immoo sanuma gaadu jechuudha. Duukaa bu'anii sanuma gaadu jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa gochisanirra jira. Yeroo haramu akka salphaatti miti baay'ee rakkisaadha. Baay'ee yaada walqaxaadha. Achi oolle guyyaa guutuu sayyuu beellama gara poostaatiin immoo ammas guyyaa 10 booddatti beellamame. Akka salphaatti waan bahu fakkaata garuu guyyaa keenya keessa wanta akka warqaa eenyummaa illee baafachuuf dhiiga boossaa hin jiru waan akkasii. Naa kanaa fakkaata haalli paaspoortii jechuudha. Garuu paaspoortii haaraa baasuun hin danda'amas. Baay'ee piroosasii baay'ee qaba malee haa qabanis haareeffachuu hima danda'ama. Garuu piroosasiinsaa nama dadhabsiisa. Piroosasiinsaa qofa miti hattuullee irraallee of eeggatu. Ani hattoonni sun baay'ee na aarsanii jiran jechuudha. Naan jiraan har'a guyyaa guutuu na faallina naa oole sana godhi kana godhi naa jedhamuuma. Ajajamaa ol isiniin jenna. Kana fakkaata gaa haalli waa'ee paaspoortii fi waa'ee immigireeshinii akkuma durattiiti. Dubartiin akkuma duratti girr jettee poolisiin isa'u hin garafaa hin ari'aa. Ishee tokkootti fiidhaan na'eetu gibbii keessaa baasee siniin jedhagaa.
ና ድቦርቶንስ ገሩ ቀልቢ ጎደቸው ትረጅራ ናምቺ አመ ጆለነ ወሪ አቺና ነው ኢሚግሬሽን ይላልተ ናምኒ ተቆተ ኮንሳ ሆጂ ረጃ ያ ዋይ ነመ ዱንፋ ያደ ተንተ ሆጂ ሰና አከት ወጀቱ ቱ ቲያዳ ጀራ ፖሊሶ ተባይ ወጂን ወልጨቃጨቁ ባይ ወረክሱ ማሊን በይታ እሸንዶ ኮፋማ እርጊቶር በንቶኮት ነንደዴቢ አይ ተሸነማ ቢሶቲ ዋንቀብዱፊ ፖሊሲ ፋን ተጨቃጨቀ ነሞን ተጨቃጨቀ ይሮባዬ ወጂ ሳይን ወጅተን ኩኖ አከስታቲ አማራለ ግማሽ አማስ ግቢኪ አርያም ተህምባቴቹ አከራለ ነው ጀታ ተጨቃን ተሁን ሰርሚት ሴራ የገኔ ሴራን ፋየደሞስ ዋን ተቆደ ቢየም በግነ ቢየነ ማረተቹ ና ከና ፈካታ ሲኒን ጀና ትፍቲ ጋር ሲኒ ፋተው ቻው።